Akkam jirtu dhaggeeffattoota TV Mo'aa biyyoota adda addaa keessa teessanii kana dhaggeeffattan har'a guyyaa irraa sagalee Waaqayyoo qabadhee kana isiniif dhiyaadhe ani luba Solomoon Tasfaa Bakareeti. Nagaan Waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u. Guyyaa irraa gaa barsiisa addaa kutaa sagalee Waaqayyoo irraa kan walii wajjin ilaallu ta'a. Kutaan guyyaa irraa wajjin ilaallu seera ba'uu boqonnaa 14 lakkoofsa 13 irra jiru dubbiseen Waaqayyoon kadhannee jalqabna. Museen immoo saba sanaan warra Gibxi warra har'a argitan kana deebitanii akka kanatti lammaffaa waan hin argineef hin sodaatinaa. Jabaadhaatii dhaabadhaatii har'a gochaa Waaqayyo isin fayyisuudhaaf raawwatu ilaalaa. Amma Waaqayyo isiniif hin lolaa isin gabii argadhaa jedhee. Ameen. Hin kadhanna. Yaa Waaqayyo gooftaa qulqulluuf qajeelaa. Gooftaa hundumaa dandeessu jabaa bara hundumaa Yesuus Kiristoos hundee jireenyaa galanni maqaa keef haa ta'u. Amma immoo isin kadhadhaa fuula kee duran jira laa yeroo kana namoonni biyyoota adda addaa keessa ta'anis dhaggeeffatan namoota baay'eetu jiru. Waaqayyo maal natti dubbata laata jedhanii kan si eegan baay'eedha. Ani immoo nama dadhabaadha. Mee kottu barsiisa kana keessaan jireenya namoota baay'ee waajjiraalee adda addaa keessa iddoo ulfinaa iddoo gurguddaa adda addaa irra kan ta'anii jiran sagalee keetti dubbadhu lafa dogoggora qabanitti fudhatanii akka of sirreessan lafatti gaarii godhanitti immoo jabaatanii gammachuudhaan akka itti fufan kottu adda adda baasii nutti dubbadhu. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin Ameen. Egaa mata dureen barumsa kootii akkuma sila isiniin jedhe iddoo kee gad hin dhiisin Waaqayyoo guyyaa isaatti si mul'isee darbaa kan jedhudha. Iddoo kee gad hin dhiisin guyyaa Waaqayyoo si mul'isa. Ijoon dubbii keenyaa isa kana wanti guddaan waan nurraa eegamu iddoo keenya gad dhiisuun gaarii miti. Iddoo gad dhiifnaan waan iddootii ka'e gaarii hin qabu. Iddoo kee gad hin dhiisin boleessaa. Iddoo kee gad hin dhiisin obboleettii. Yoo iddoo kee gad dhiifte gaarii barbaaddu sana gooftaan fidee dhufaa wal jala baatanii dhabdaa. Iddoo kee eeggachuun baay'ee gaariidha. Nu rakkisu yoo baay'ate iyyuu rakkinni ulfaataa yoo ta'e iyyuu qorumsi baay'een ulfaataa yoo ta'e iyyuu iddoo keessan gad hin dhiisinaa. Na dhageessu obbolootaa iddoo kee gad hin dhiisin rakkinni yoo baay'ate iyyuu qorumsi yoo baay'ate iyyuu lolli yoo baay'ate iyyuu iddoo kee gad hin dhiisin Waaqayyo geechi si kaayachuma taa'i. Yookaan dhufee pilaanii kee geeddara karoora kee geeddara yookaan immoo kiyyoo kee isa duwwaa isaa baattu sana eebbaan sii guuta. Iddoo kee gad hin dhiisin ammas sittan hima. Faarfannaa keessaa iddoo kan gad dhiifte eenyuudhaati? Maanguddoo waldaa taate iddoo kan gad dhiifte eenyuudhaati? Lallabaa wangeelaa taate iddoo kan gad dhiifte eenyuudhaati? Amantii dhugaa qabattee tu amantuu deebitee iddoo kan gad dhiifte eenyuudhaati? Iddoo kee hin gad dhiisinii siin jedha Waaqayyo irra. Ijoo guddaan irratti ilaallu isa kanadha. Rakkinni baay'ate iyyuu iddoo gad dhiisuun gaarii miti. Waaqayyo immoo obsa nuyi qabnu akka nu iddoo keenya eeggannu ilaalu obsa keenya ilaaleetu dhufee waan gaarii nu godha. Egaa yeroo Waaqayyo ga'u guyyaa Waaqayyo si mul'isee darbaadha ijoo guddaan guyyaa Waaqayyo gaafa ga'u maaltu namaa ta'a kan jedhu walii wajjin ilaalla. Guyyaa Waaqayyo gaafa ga'u lafa onaa keetu waan gaarii sii biqilcha. Onaadha waan ati jette. Duwwaadha koo waan ati jette. Abdii wanta irraa kutatteetu waan nyaataaf ta'u biqilchee ol baasa. Kuni raajii Isaayaas boqonnaa 32 lakkoofsa 15 dubbiftan hafuurri Waaqayyoo waliin irratti yommuu dhangala'u lafa onaa keessaa iji isaa waan nyaatamutu biqilee yaa'edha. Boleessaa boleettii koo lubbuun na dhaggeeffachaa jirtan amantii kam keenyuu ta'a fuula Waaqoottan isinitti himaa yeroo Waaqayyo sii ga'u lafa onaa keetu waan gaarii sii baasa. Lafumatti kaleessa onaadha jettetu hin jiru waan ati jettetu sii jiraata. Amani kana yoo amanan sii ta'a waan ta'eef. Inni lammaffaan carraa labsuutu namaa kennama. Yeroo Waaqayyo yeroo ga'u gaaratti ol ba'anii fiingii afuufanii labsu. Kun raajii Isaayaas boqonnaa 60 lakkoofsa 1 irra jira. Ka'ii ibsiidha. Ifni keessii dhufeeraadha. Ka'uu fi ibsuu gidduu garaagarummaa guddaa jira obboloota ko. Ka'uun lafa taa'anii ka'anii dhaabachuudha. Labsuun immoo dubbachuudha. Egaa teesseen balleessin yeroo Waaqayyo sii kenne ka'ee eegii Waaqayyo jedhe ka'ee labsi gaarummaa Waaqayyo sii kenne gaarummaa Waaqayyo sii raawwate hin dhoksin
nama baay'eetu galfata waaqayyoo nyaatee dhossee ta'a amma barammaa kana. Waan gurguddaa waaqayyo godhee fi waaqayyoo dhugaa didanii dhaqanii dhokatanii taa'u golatti galanii kutaa tokkotti galanii dhoksanii haasa'u mul'isiisiin jedha waaqayyoo dhugaa sirraa qabu warra. Inni dhoksiin gaarummaa waaqayyoo ibsisiin jedheera ibsi namni hundumtuu dhaga'u gaaratti ol bahii ibsi karaa dubbachuu sirra jiru dubbadhu yoo dubbatte sii gaariidha waaqayyoo si'os gammada. Carraa labsiitu namaa kennama yeroo dubbachuun namaa kennama. Inni sadaffaan yeroo waaqayyoo gaafa gowwanti namaa ta'u balbala du'aatu namarraa cufama. Balballi du'aan cufama, balballi jireenyaan banama. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 1:18 yoo ilaaltan takka illee du'een ture yaa Yohaannis amma immoo ka'ee nama bara baraatti jiraachuutti jiraedha. Du'ee naan jedhani na ajjeesaniirusi amma garuu ka'een jiraachuutti jira. Balbaluma warra du'anii immoo anatu irraa bana jedhe. Haaleluyyaa. Balbala warra du'anii natu banaa jedhee Yohaannis abbaa mul'ataatti dubbate. Gooftaan keenya Yesuus du'aa ka'uusaa booddeedha jecha kana kan inni jedhe. Itti dabalataan kutaa macaafa moototaa isaa lammaffaa boqonnaa 20 lakkoofsa 1-11 dubbiftan waa'ee Hisqiyaas mootii Yihuudaa laalla. Hisqiyaas biyya Yihuudaa bulchaa nama waaqayyo dibee moosiseedha. Kakuu waaqayyoo baata. Garuu gaaf tokko dhukkubfatee sireetti gale. Tunni sireerra ciisu waaqayyo raajiitti ergeetu kana boodan duutaa waan mana keef ta'u abboomi lafa qabeenyaan jirtu himii jedhe. Ijoolleen keetta jiraatan ati obbaafachuun kee dhiyaateera. Waan qabeenya qabdu hundumaa waan ta'u hundumaa labsi himi ijoollee keetti dafii dhaamsa dhaami. Namni yeroo gara du'aatti dhiyaatu abbootiin keenya ijoollee isaanii waamanii lafa waa jirtutti himu. Lafa qabeenyaan jirtutti himu. Maaliif dhokatee baduunsaa gaarii miti. Anna yaadadhaa iddoo tokkotti albuuda guddaa warqee isa durii okkotee xixiqqootti awwaalanii ergi maanguddoon sun du'anii odeeffannoo isaa warri haasa'an buna jala walii gadi qotanii iddoo baay'ee dhaamnee dhiifne. Hisqiyaasiinis akka jedhe waaqayyo dhaamsa dhaami qabeenya gurguddaa jira waan ta'eef ijoolleen kee nyaatanii ati hin duutaa jennaan keenyanitti galagalee boo'eedha. Gara keenyanitti galagalee boo'eedha. Maaltu si boossisa yaa obboleessa qorra. Keenyanitti roonni galagalee boo'u kadhannaa kadhate maal jedhee kadhata yaa waaqayyo bara jireenya kootti waan tokkitti illee fuula kee duratti gaarummaa hojjedhe naa ilaali jedhe. Deebisee si'a lammaffaa raajootatti ergee waaqayyo waan gurguddaa 4 dubbate. Hisqiyaasitti waan gurguddaa 4 dubbate. Nama garaa cabaatti hin dubbata waaqayyo. Nama garaa bullaatti hin dubbata waaqayyo. Nama ija mimmaanitti hin dubbata waaqayyo. Akkanatti hin jedhe waan 4 keessaa inni tokkoffaan an kadhata kee dhaga'eera. Sabni keenyanitti galagalee boo'e. Sabni mimmaan dhangalaaseem dhaga'eera jedhe waaqayyo. Yaa warra biyya adda addaa biyya hambaa kee jiraattanii ardii Awurooppaas jiraadhaa Itoophiyaa keessa jiraadhaa TV maa hordofaa kan jirtan na dhagaa kan jirtan hundi keessan dhaggeeffadhaa. Waan si boossisetti waaqayyo deebisii laataarra deebiinsaa jireenya hin duutu siin jedheera waaqayyo. An kadhata kee dhaga'eera. Inni lammaffaan mimmaan kee argeera jedhe garmalee boo'e garmalee mimmaan dhangalaase mimmaan kee argeera jedhe. Eewati kan boossu laata golatti galtee. Namni rafti siin jedha namni rafa siin jedha bu'aa kan bultan eenyu isin mimmaan kee argeera deebiinsii laadha waaqayyo. Inni sadaffaan waaqayyo Hisqiyaasitti dubbate bara keetti waggaa 15 dabaleera. Haaleluyyaa. Bara dhume haaressa waaqayyo umurii dhume haaressa waaqayyo jireenya dhume haaressa waaqayyo dheera yeroo tettu bariisisa waaqayyo waggaa 15 sii dabaleera. Inni garuu waa'ee du'aa boo'a ijoollee koon dhabee jedhee boo'a kanumaan barri koo xumurame jedhee boo'a. Waggaa 15 jedhe waaqayyo sii dabaleera jedhe. Isa dhumaa arfaffaa irratti maalitti dubbate guyyaa 3 booddee siree kanarraa kaatee fayyitee guutuu taatee dhukkuba kana dhiiftee kaateetu gara mana qulqullummaatti ol baatee aarsaa naa dhiyeessi ta'e. Maali aan gammadduu intalo gammadduu gurbaa yeroo rakkina kee uumeera fixeera waaqayyo. Hisqiyaasiin guyyaa 3 laate guyyaa 3 booda milikkita adda addaatti dubbate. Guyyaa 3 booddee Hisqiyaas ka'ee gara mana qulqullummaatti ol ba'ee waaqayyoon galateeffate. Waaqayyo kee kadhadhu boo'icha kee boo'ichaa hin hambisu waaqayyo deebisii laata. Yeroo akka inni xumurame beeki. Nama waaqayyo moosisee rakkinni itti baay'ata boo'ichatti itti baay'ata qorumsatti itti baay'ata. Bara waaqayyo sii kenne keessa amanamummaa kee eeggadhu yoo isa eeggatte kakuun kee fiixaan sii ba'a. Yeroo waaqayyo gaafa ga'u maaltu akka namaa ta'u qabxii arfaffaatti deebina.
narfaffaan maqaa ulfinaatu namatti moggaa. Namooti baay'een maqaan isaanii maqaa salphinaa baatanii yaa'u. Teellaa isaaniitii kan namni dubbatu waan salphinaati baay'eensa. Dhageessaa obboleettii ko obboleessa ko. Waaqayyo irra ergaa guddaa sii qaba. Maqaa haaraan sitti moggaaseedha. Isaayaas 62 lakkoofsa 1-3 dubbiftan hamma namni hundinuu ulfina kee arguttan ani waa'ee Xiyooniif calluman jedhuudha. Hamma namni hundumtuu ulfina kee argutti. Hamma namni hundumtuu ilaalii feef Xiyooniif jedhutti si biraan deebi'u jedhe Waaqayyo. Maqaa Waaqayyo haa ulfaatu. Maal edda kana caalaa? Calluman jedhu jedhe Waaqayyo. Maqaa haaraasa Waaqayyo ofii isaatii sitti moggaasee waaman ta'e. Namoota macaafa qulqulluu keessaa maqaan isaanii isa jalqabaarraa jijjiirame. Maqaa salphinaa yeroo jalqabaa biyya lafaatti moggaase Saa'ol kan jennu Ergamootaa boqonnaa 9 dubbiftan ergi lafaan dha'ee kuffifatee booddee Waaqayyo Yesuus Kiristoos gooftaan ergi lafaan dha'ee fardarraa kuffisee booda maqaa Phaawulos jedhu kenneef. Ulfinatti sii geeddara maqaa kee Waaqayyo. Eebbatti sii geeddara maqaa kee Waaqayyo. Kana duwwaa miti. Namoota maqaan isaanii geeddarame seera uumaarraa ulaaltan Yaaqoobiin halkan guutuu nama lafarraa kan hin ta'in wallaansoo wajjin wal qaban jedha. Maaliif wallaansoon kun immoo maqaa koo geeddari nagadhiisi maqaa koo geeddari umarratti maqaan keenyu jedhee gaafate nama lafarraa kan hin ta'in sun maqaan koo Yaaqoobiidha jedhe. Ammaa kaasee garuu galgala kana booddee Israa'el jedhamtaa jedhe Waaqayyo. Haaleluuyaa. Haaleluuyaa. Maqaa Waaqayyo haa galateeffamu. Maqaa kee geeddara Waaqayyo. Salphina ganamaa sirraa kaasee eebba sirra kaa'a Waaqayyo. Maqaan Israa'el jennee irratti Waaqa Israa'el jennee kadhannu kun maqaa rakkina ulfaataan dhufeedha. Wallaansoo ulfaataan maqaa dhufeedha. Muddama guddaan maqaa dhufeedha. Muddami kee maqaa sitti moggaasee darba obboleessaa. Obboleettii koo na dhaggeeffadhu. Muddama kee talaataa ammati. Na dhaggeeffataa kan jirtan eewwati muddama kee kan jirtu. Eewwati maqaa koo badettee bu'aa kan jirtu. Maqaa haaraan sii moggaasaa jedheera Waaqayyo. Seera uumamaa boqonnaa 32 lakkoofsa 32-32tti waa'ee Yaaqoob argitu seenaa guddaadha achirraa. Maqaa isaa lafa inni itti geeddarameedha. Lafa Yaaqoobitti maqaan isaa jijjiirameedha. Waan ijatti irratti itti jaguutta. Macaafa Saamu'eel isa duraa boqonnaa 1 lakkoofsa 9-10. Maaltu ija siirrise laata? Haannaadha kutaa sanarra kan jiru. Isa duraa Saamu'eel boqonnaa 1 lakkoofsa 9-10. Iddoo aarsaa shiilootti dhiyaattee boosiidha. Siqsiq jettee boosiidha. Imimmaan dhangalaaftee boosiidha. Lubi immoo taa'ee ilaala Eelii kan jedhan. Isaafuun galle waan isheen boossuuf. Ilaa dhageessaa. Waan lubaaf galuu dide waan maanguddoo waldaaf galuu dide garuu garaan keetti boo'u namni si arguu kan dhabe aanuun si arguu kan dhabe inni si arguu kan dhabe Waaqayyo argeera gatiin boo'icha kee hirruun kee sun guutuu ta'a beeki. Maqaa Waaqayyoo bara baraan haa ulfaatu. Maal taate dubartiin nammachooftee jedheen Eelii lubii mana qulqullummaa hidhii tochooftee boosseedha. Waan isheen boossuuf hin galleef hin beeku lubi. Hin beeku ture waan isheen boossu. Dhugaadha nama iyyuudha beekuu hin danda'u. Garaa namaan argu garuu Waaqayyo gooftaan maccaa immoo akka isheen dhala dhabdee boossu arge. Madaa garaa kee Waaqayyo malee namni si beeku hin jiru beeki. Madaa garaa kee Waaqayyo malee namni si argu hin jiru beeki. Madaa garaa kee waan ati itti mana kee keetti ijoollee kee wajjin boossu Waaqayyo malee namni si argu hin jiru beeki. Waaqayyo abbaan dhugaan waaqarra taa'ee si ilaala. Boo'icha kee argeera Waaqayyo. Hasaasaa isatti karaarra deemtu. Boo'aa isatti karaarra deemtu argeera Waaqayyo. Maaloo jettee boossi dhala naa kenni manuma keefan kenna maqaa koo geeddari. Ija irratti ija na guuchisi jette. Warri kaleessaa maseentu Haannaa jedhanii maqaa ganamaa waaman haadha Saamu'eel jedhanii waaman. Haaleluuyaa. Waan itti mataan kee gaccabe boquu kee ol qaba Waaqayyo har'a. Dhaggeeffadhaa warri biyyoota adda addaa keessatti hundi keessan iyyuu waan itti mataan kee gaccabe waan itti boquun kee gadi jedhe waan itti jarri ijatti irratti namoota dura dhaabachuu dadhabde ija si guuchisa. Maayinni ija si guuchisuu dide laata siin? Waaqayyo har'a haboo kanaa qaba ija si guuchisa jedha. Barri Waaqayyo gaafa ga'u mijaaffaan wanta namaa ta'uun isinitti hima. Waan wal cacaaleetu wal namaa qixxaata. Wangeela Maatewos boqonnaa 9 lakkoofsa 1-3 yoo dubbiftan Yohaannis cuuphaan lallabaruu lallabu akkana jedha lafa onaatti ba'ee wal caalaa wal qixxaatu gaarri gada jedhu dachaan ola ka'u waan hundumtu inni ol ka'ee gada deebi'u inni gajjallaa jiru ola ka'u wal qixxaatu mootii keenya dhufaa jira. Haaleluuyaa. Maaltu wal jalaa
rakkina ta'ee wal cacaalees rakkisa laata obboleessa ko maayinni laata waan garaan keetti mooga'u kanatu na jalaa irrate kanatu wal caale kanatu wal darbe waan jettu maayinni laata maalidha laata inni waaqayyo warra wal caalaa kee wal qixxeessaidha ameen jettaa laata taraa kun ergaa guddaadha waa wal cacaaletu wal namaa qixxaata guyyaa waaqayyootti torbaffaan yeroo waaqayyootti galmee nama dhugaatu ilaalama macaafa Asteer boqonnaa 6 macaafa Asteer boqonnaa 6 kan dubbiftan seenaa guddaa argachuu dandeenya macaafa Asteer boqonnaa 6 kun waaqayyo fuulduratti yeroo ilaallu waan gurguddaa nu barsiisa maa inni waan gurguddaan kun jechuu dandeessu macaafa Asteer boqonnaa 6 kana guutummaa isaa ilaaltan namoota galmeen isaanii jala oolee ture yeroo waaqayyo galagalchu argina namoota 4 seenaa gurguddaa qaban sana ilaalla yoo seenaa gaarii qaba kan jedhu booddeetti deebina garuu hundi isaanii seenaa qabu warra maqaa dha'uuf jedhu kun tokko Ahashweroos mooticha ilaalla bulchaa biyyaati lammaffaan Asteer hojjettuu kiichinii yookaan koshiinaati sadaffaan Haamaan gorsaa mootiiti afaan tola deemsa tola haasaa tola fudhatamaadha mootii gorsa Haamaan jedhama maqaansa arfaffaan Mordekiyoosiin isa kellaa eegu yookaan kellaa eegduu isa jennu shanaffaan Beegitaanaaniif Tareesh namoota jedhaman xu'aashota nama lama warra yeroo namni ol lixu taraas gabbaarii taa'e nama ol gashan Mordekiyoosi goda balbalaatii eega goda balbala sanaa eega inni Haamaanii fi warri mana kee hojjetan immoo Haamaan gorsituu mootiiti Beegitaanaaniif Tareesh immoo as balbala bukkee ta'anii taraa eeganii namoota wal dabarsu gara mootiitti gaaf tokko Beegitaanaaniif Tareesh namichi jedhaman kun xu'aashonni lamaan kuni yeroo mootiin gadi ba'u ajjeesuu jedhaniitu isaan koratanii Mordekiyoos dhaga'ee mootiitti meedha miciriksanii ajjeesuuf jedhan jedha hin badu lubbuun kee iddoo malee dhugaa otoo hojjettu mootiis ta'i biyyas bulchi eessa jiraadhu waldaas bulchi dhugaa utuu qabdu yeroo malee hin duutu waaqayyo sobduu sirraa ari'a warra lubbuu kee balleessuu barbaadan sirraa ari'a waaqayyo dhageessaa warri biyyoota adda addaa keetii seena dhaggeeffattan kutaa kana dhaggeeffadhaa haaleluyyaa ergaa guddaadha kun na dhaggeeffadhu adaraa waaqayyo Beegitaanaaniif Tareesh namoota jedhaman kun dhoksaa mootii beeku balbala bukkee jiru ajjeesuu barbaadan jedha hin ajjeesan hin duutotes gaaf tokko Haamaan kan jedhan kun gorsituun mootii yeroo inni mana keessaa gadi ba'u Mordekiyoos inni kellaa eegu zarii Yihuudiiti yeroo inni gadi ba'u hundumatu gadi jedhee qoomma oofuu jedhanii gadi qobanii qoommoo yeroo inni mana keessaa gadi ba'u Mordekiyoos immoo hin dide waaqa lamaaf hin sagadu jedhe namaaf hin sagadu jedhee dide Haamaan baay'ee aariitu labsii baase chaappaa chaappessee mallattoo mootichaatti beetu gibbii Suusaan jedhamu kee kan jiran waajjira sana keessa ta'ee naannoo sana kan jiran zariin Yihuudaa akka badduu ba'u zariin Yihuudaa akka isaan dhuman xalaa battane xalaa kana giraabsee booddee waaqayyo fuulduratti iyyi nama jooraan dhaga'ame Asteer koshiinaadhaa hojjetti eessuma Mordekiyoos immoo kellaa eegaa rakkoo ulfaataa dhufe gaafa duuti sun murtaa'u akka seera isaaniitti immoo maal godhu galmee seenaan guyyaa guyyaatti itti caafamu dubbisu macaafa Asteer boqonnaa 6 dubbiftan waan guddaa argachuu dandeessu macaafa Asteer boqonnaa 6 dubbiftan seenaa guddaatu jira yaa obboloota ko seenaan guyyaa guyyaatti yaadatamuun ta'utti caafamu akka dhiyeeffaman abboomii mootichi Ahashweroos mee fidaa dubbisaa fidaa galmee dubbisaa nama kana dura ajjeesuu tura eegii dubbifamee waan hundumtuu xumuramee booda kan duuti murtaa'u gaafa galmee dubbisan jalqabumarraayyuu Beegitaaniif Tareesh mooticha ajjeesuuf jennaan Mordekiyoos dubbii bakkee baasee du'a oolche kan jedhu gaafa mootiin dhaga'u maaltu godhameef namicha du'a oolche kanaaf jennaan waan tokko jedhan eeyu jira ala kana jennaan Haamaantu jira jedhan waamaa ol jedhe ol galee maaltu godhameef nama mootiin jaallatu maal godhamuutu jira naan farda mootii yaabbatu waan mana mootummaa kee mootiin ittiin beekamu hundumtuu godhamuuf labsiin immoo karaa wal qixxeerra deemanii karaa mandara kee deemanii labsan lafa nama hundumtuu baay'inaan itti argamu xilaasa kana inni mootiin jaallatu jedhamu egaa akka gootu jedhe Ahashweroos mootichi waan amma dubbatte afaan keetii ba'e kana hundumaa Mordekiyoosiif tokkollee tuqee nan bisin raawwadhu galmeen koo jala oolin jedhin waaqayyo irra keessa kaa'uuf qophaa'aadha namni nagarri gaarummaan godhu jedhin haaleluyyaa irra keessa oola attaman godha duuti natti murtaa'in jedhin ni du'an bisu waaqayyo jiraataadha biyya adda addaa kee teessanii kana dhaggeeffattan dhagaa dhugaan kee dhukateera ta'a gaarii gootee deebiinsaa Hamaasii deebisan ta'a dhiisi calluma waaqayyo dhugaa faradu jiraataadha har'an sitti maani hin duutu
isa si fannisuuf jedhetu ofii isaatii fannifama. Egaa waan nama ajaa'ibu waan nama dinqisiisu tokko Haamaanii isa waajjira mootummaa keessaa gadi baasee fannootti erge. Mordekiyoosin isa qillaa balbalaa immoo ol galcheetu waajjira mootummaa keessa kaa'e. Barri Waaqayyo akkama nama godha. Tokko gadi baasa, tokko ol galcha. Bara mooticha Nebukadnezar bulchaa ture bara kakuu moofaa keessa kanumatti ture. Gaafa inni of tuulee oluuf qabu waajjiraa fuudheetu gara margaatti erge. Akka horii marga nyaateedha. Isa jooraa balbala bukkee taa'u. Maali guddaan xinnaatti naafu kun? Maali beekaa wallaalaatti naafu kun? Maali quufaan jooraatti naafu? Maal godha? Waaqayyo hunduma keenyaa gargaaru. Mee ofii kee yaadi. Waajjira mootummaa keessa jiraadhaa, eessas jiraadhaa, mee yaadaa waa'ee kana. Isa nuyi balbala bukkeetii tuffannu sana kee mul'ata kaa'eera Waaqayyo. Hin tuffatiin namaanis yeroo tokko godhe malee. Namumannis yerootu itti bade malee. Namumannis yeroo eeggata malee ol galuuf yeroo Waaqayyo gaafa ga'u isa balbala irraa dhufee waajjira mootummaa hooggana. Kanan godha Waaqayyo gooftaan maccaa. Bara keenya keessas mootota dhugaa nuuf haa kaasu Waaqayyo. Warra waan akkasii hojjetan, warra dhugaa iddootti eegan, warra sobduu ifatan, warra jooraa immoo iji isaanii argee ilaalee ol galchu Waaqayyo nuuf haa kaasu. Seenaa guddaadha. Ati galmee seenarraa maal qabda? Galmee waldaa kiristaanaa kee maal qabda? Kurnoo kaffaltee seenaa qabdaa? Waaqayyotu nyaataa maalan godha kurnoo kaffalechaa turuu dandeessu? Haasaan kun hin baay'ata yeroo baay'ee. Settani maa galmee mana Waaqayyo keessaas seenaan kee jiraatu galmeessi. Namichi beekuun gaariidha galmeessi. Waan sirraa eegamu waldaa kiristaanaaf godhi seenaa Waaqayyo irraa galmee mana Waaqayyo keessaa seenaa qabaachuun gaariidha. Mee dubbii guddaa tokko isinitti mee gara xumuraatti fidee Waaqayyo walii wajjin kadhanna. Gara Maatewos boqonnaa 26 lakkoofsa 12-13tti dubartii urgooftuu dibataa gati jabeessa yeroo isaan nyaataaf maadditti ta'anii axxe mataa Yesuus irratti gad dhangalaafteedha. Abeet abeet. Sa'aatiin isaa sa'aatii dibataa miti. Yeroo qophaa'anii ganama manaa ba'u miti. Yeroo namni wayyaa uffatee gadi ba'us miti. Yeroo laaqanaati. Yeroo taa'anii waa nyaatanidha. Irbaataa ta'uu laaqana ta'uu maaddii irra jiru jarri kun dacha'anii. Namni hundumtuu warri Fariisotaas bartoonni isaas wajjin jiru. Obsa dadhabdeetu yeroo eeggachuu dadhabdeetu jaalala isa dhumaa kee baate mataa Yesuus irratti shittoo gati jabeessa dhangalaafte. Urgooftuudha. Manni sun foolii urgooftuu sanaan guuteedha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkana jedhe waa'ee dubartii kana. Lafatti wangeelli mootummaa Waaqayyo lallabamu hundumaa biyya lafaa guutummaa keessatti seenaan dubartii kanaatu hin dubbatamin hin hafu. Waaqayyoon waa gargaaru. Maal qabda obboleettii koo obboleessa koo? Ijoollee maal qabdu? Dargaggootaa, faarfattootaa, lallabootaa galmee du'a sii oolchu maal qabda seenaarraati? Galmee seenaarraa maal qabda waan du'a sii oolchu? Dhaga'isittan hima. Jaalala keessa dhumaa mul'isuuf, fayyina dhumaa fayyuuf, eebba dhumaa eebbifamuuf namaafis Waaqayyoof harki kee hiixataa haa ta'u. Yesuus irratti akka namaatti shittoo dhangalaafte mana Waaqayyoo keessas namarrattis gochi nuyi goonu galmee seenaa qabatee hafa. Hamma wangeelli lallabamu hundumaa guutummaa biyya lafaatti seenaan dubartii kanaatu hin dubbatee hin hafu jedhe gooftaan. Waaqayyo hunduma keenyaa gargaaru. Biyya alaa keessaa teessanii warra dhaggeeffattan hojii adda addaa kan hojjettan galmee seenaarraa maal qabdu laata? Kan ittiin lubbuun kee du'a oolu. Mana Waaqayyoo keessas ta'e galmee waajjira namaas ta'e gaarii godhi. Gaarii ati gootu galgala kee seenaa kee bareecha. Waaqayyoo nu haa eebbisu. In kadhanna. Yaa Waaqayyoo abbaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gooftaa ulfinaa maqaan kee haa ulfaatu. Situ jiraaf jirra. Ilaa yaa Waaqayyo sin kadhadha. Har'aa fuula kee duratti sagaleen namootatti dubbadhe kana jireenyi namoota baay'ee mana kee keessaa seenaan qabu. Akkasumatti dhaqanii galu. Baay'een nama akkasumatti gadi ba'ee ol lixa. Ati garuu galmeerra nama seenaa gaarii kaatu barbaadda. Yeroo namichi hamaan suni Haamaa inni jedhamu inni hammina hojjetu suni Mordekiyoosin ajjeesuuf jedhe galmeen seenaa naaf dhiyaatu jedhe mootiin. Mootiin dhugaa eega waan ta'eef kanaaf keesse. Har'as moototii biyya keenya kee jiran
hameetaan meeqa yoo walii isaanii gidduu jiraate iyyuu waldaa kiristiyaanaa keessas hameetaan meeqa yoo gara maanguddoo dhaqe iyyuu yoo walii keenya gidduutti hameetaan kee iyyuu wal hamachuu yoo baay'ate iyyuu namoota galmee seenaa dubbisan sammuu keenya dammaqsi. Mootota galmee seenaa ilaalan nuu kaasi. Akka waldaatti maanguddoo waldaa seenaa dubbisan nuu kaasi. Namoota seenaan beekne baay'ate hameetaa tokkicha tokko hammeessaa tokko yeroo nammeessu isuma dhaga'anii murtoo kennuu barbaadu. Kun immoo jireenya namaa balleessa. Maariyaam shittoo gati jabeessa urgooftuu dibataa gati jabeessa fooliinsa baay'ee kan urgaa'u mataa keessatti dhangalaafteedha. Yaa Waaqayyo sin kadhadhaa jireenyi namoota baay'ee seenaa gaarii fuula keetii haa qabaatu. Biyya alaa kan jiran biyya kee kan jiran sagalee nama dubbadhe kanaan mana kee keessaas nama harkaas seenaa gaarii haa qabaatan. Kana hundumaa waan nuu gootuuf maqaan kee haa ulfaatu. Yeroo keenyaa fedhuunfadhu. Maqaa isa du'ee ka'ee jiraate nu jiraache gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Garaa keessan gara Waaqootti fudhadhaa eebba Waaqayyoo fudhadhaa. Waaqayyo isin haa eebbisu isin haa eegu. Waaqayyo fuula isaa isiniif haa ibsu isinitti haa araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisu nagaa isaa isiniif haa kennu. Maqaa Abbaatiif Ilmaatti kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. Galmee seenaa dubbifamee duukaa si oolchu maal qabda laataati? Guyyaa gaarii jireenya gaarii isiniif haa laatu. As istuudiyoo kana keenya wajjin kaameeraadhaan waraabbiidhaan na wajjin kan jiran seenaa lammii Waaqayyo bara jireenya isaa haa eebbisu jechaa nagaan jiraadhaa.